akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo tamsaasa OMN kallatti kanaani har'a qophii addaa qabannee dhiyaanneerra. Qophiin addaa har'aa kunis kan irratti xiyyeeffatu egaa akkuma beekamu kaleessa guyyaa kaleessaa jechuudha sirni awwaalcha hayyuu Oromoo obbo Ida'oo Boruu gara Finfinneetti reeffi isaanii ergame bakka firoottan isaanii fi deeggartoonni hedduun argamatti gaggeeffamee jira. Egaa haala kana raawwachiisuu fi milkiin xumuruu keessatti koreen biyya alaatti hundeeffame. Koreen sun waa hunda xumuruudhaan waan kanarra kan ga'ani. Egaa dhimma kana haala raawwisaa fi rakkoon turee fi ammas immoo waan kana keessatti tumsa uummanni Oromoo godhe olaanaadha. Isa kana ilaalchisee yaada qaban akka nuuf qoodaniif itti gaafatamaa koree kanaa ka ta'an obbo Tolchaa Wagii Affeereen jira. Egaa jalqabaa hanga dhumaatti akka nu waliin turtan kan isin affeera. Marii kana gaggeessuudhaan kan isin faana turu aan Dammaqaa Nagaasaati. Ogeessi teeknikaa keenyaa Farhaan Abdusalaamis nu duukaa jira. Egaa gara marii keenyaatti yookaan immoo dhimmicharti otoo hin dabarre obbo Tolchaa Wagii eenyu isa jedhu gabaabumaan waa'ee isaanii isin ibseen gara sirna awwaalchaa fi gaggeessaa hayyuu Oromoo obbo Ida'oo Odaa Boruutti dabarra. Obbo Tolchaa Wagii egaa akkuma beekamu qabsaa'ota Oromoo hangafa keessaa isaan tokkodha. Keessattuu qabsoo mirga abbaa biyyummaa godina Shawaa Lixaa aanaa Jalduutti dinnee didaadhaan gaggeeffamaa ture keessatti umurii ijoollummaadhaan itti makamuudhaan qabsoo hidhannoos ta'ee gama hundaatiin kan qooda bahaa turanii fi Oromoota hedduu biratti kan beekamanidha. Egaa obbo Tolchaa Wagii dhimma kana ofitti fudhattanii koree kana hundeessitanii koree kana immoo hoogganuudhaan keessattuu hayyuu Oromoo kana gara biyyaatti gaggeeffamanii akka sirni awwaalchisaanii Oromoonni kumootaan lakkaa'aman bakka argamanitti akka awwaalan taasisanii keessaa tokko isin. Egaa affeerraa keenya dhimma kanarratti waliin mari'achuuf affeerraa keenya fudhattanii dhiyaachuu keessaniif dura dursoo anaa dhufuun isiniin jedha. Galatoomee Dammaqaa, maqaa koree sirna gaggeessituu booda boruutiin affeeru keetiif galatoomee jedha. Hayyee egaa akkuma beekamu OMN wayita isaan lubbuun jiranis ta'ee edda isaan lubbuudhaan darban irraa kaasee xiyyeeffannaa itti kennuudhaan gabaasaalee fi oduuwwan adda addaa dabarsaa turre. Egaa amma immoo akkuma waliigalaatti biyyatti kaleessa wayita sirni awwaalchisaanii raawwatus oduu keenyaan gabaasnee jirra. Mee akkuma waliigalaatti waan kana isintu yaada fidee waan kana akka milkaa'u taasise mee maalirraa kaataniitu akkamitti keessa baatani obbo Tolchaa sarraa kaan? Galatoomee Dammaqaa, wanti kun agartee dura onnaa egaa hundi keenya yoo kun beeknu iddoon onnaa ni dhibamu. Dhibeensaa akkuma naannis keessa beekutti warroonni isatti dhiyaatan akka beekanitti yeroo gabaabaa keessa kasoo kinjii asadii yookiin jii afur keessa akka darbu mana yaalatii itti himamee jira. Kanumaan irraan ka'ee inni iddoon afaan boollaa qarqarallee ga'ee ta'u Oromoo rakkisuuf barbaadu. Nama faana rakkachuu malee Oromoodha rakkachuu malee nama rakkisuu waan hin barbaanneef akka duwwaan beeku boolla bitateera. Sana egaa dubbiin seenaan isaa dheeraadha. Garuu haa ta'u gabaabsuudhumaaf erga inni darbee namoonni adda addaa yookiin maatiin isaa yookiin immoo namoonni adda addaa boolla bitateera. Kanaaf asitti naan waalaa jedheera. Asitti awwaallamuun irra hin jedhu yaanni ka'ee yaanni onnaa ka'u. Anis ijoollee hiriyoota na fakkaatan wajjiniin namoota iddoo sirriitti beekan wajjiniin. Iddoon seenaa qabsoo Oromoo keessatti bakka guddaa qaba. Waan baay'ee hojjetee waan baay'ee keessa darbee egaa kanarra deebinee himuun barbaachisu waan inni dubbachaa tureerraan seenaa inni barreessaa tureerraan waan baay'ee namni hundi keenyayyuu waan beeknuu fi namni kun seenaa guddaa waan qabuu fi biyya kana keessatti yookiin biyya faranjii keessatti reenfisaa hafuun irra hin jiru gara fuulduraallee fedhiin uummata keenyaa kun fedhiin qabsoon Oromoo kun galma hin gaa'oo ta'e tarreen warra gootota Oromootiin keessaa ta'uu waan danda'u reenfisaa asitti tofe kun hunduu nafaa kanaaf biyyatti galuu irra jira kan jedhurraa kaane namoota waliin mari'anne sana booda as yuunaayitid isteetsi keessatti namoota isaatti dhiyaatan keessa gara nama 30 waamne onlaayinii gubbaarratti walitti waamee waliin mari'anne koreen dhaabbate maal goona kan jedhu gubbaarratti egaa sanarratti waliin haasofne sanarratti wanta adda addaa hin jira lakki asitti awwaalamus kan jedhu hin jira waan hedduutu ture gama biraatti immoo egaa mootummaan isaa awwaalu kan jedhu yaada baay'eetu dhufe.
waan raabiyyuu sana duubatti dhiibnee nuti akka koreetti murteessine namni kuni jireenya isaa keessatti biyya keessa jiraachuu hin dandeenye reenfi isaallee dhaqee biyya baa keessa qubatu jenneetti kanaan murteessine kanarratti hojjechuu barbaanne kanaaf reenfa isaa biyyaan gahu irratti waan baay'ee keessa darbine jechuudha. Ayyee egaa wanti kun milkaa'ee kaleessa sirni awwaalcha isaanii Oromoonni kumootaan lakkaawaman bakka bahaniitti gaggeessanitti sirna miidhagaadhaan gaggeeffame akka argaa turretti mee sababa kana waan kana milkeessuun sin akka itti gaafatamaa koree kanaatti mata keenya biyya keessaaf biyya alaaf waan kana irratti tumsa godhanii galata isaa ta'u dhaamsi isin dabarsuu fi barbaadan isarraa kaanume. Galatuumi Dammaqaa, galanni kiyya warra biyyaarraa odoon ta'e warra biyya kanarraa calqaba. Duraan dursee gaafa adoolessa 22 sirni gaggeessaa obbo Ida'oo Odaaboruu magaalaa Teenesiitti qophaa'e. Magaalaa Teenesiitti namoonni hedduun isteetii biyyi kun biyya guddaa Ameerikaani. Biyya guddaa kana keessa pileeniidhaan sa'a sadii, sa'a afur, sa'a shan, sa'a ijaallee deemanii kan dhufanii qophii kana gubbaarratti argamanii hin jiru. Duraan dursee isaan galata guddaan isaanii galcha, galatooman isaanii jira. Ittaansee sagantaa naannoo Teenesii sana kan qopheessan Dr. Asaffaa fi Aadde Zayituunadha. Galatoomin jedhaanii galatooman galatan galchaa fi kan biraa yeroo inni dhibamu goofandii kan qopheessite kuulanii jaalataan ishiidhaanillee galata guddaan galatan ishiidhaan jira. Odoo inni lubbuudhaan jiru horiin ishii walitti guurte sun gara doolaara 130,000 odoo inni lubbuun jiru eenyutti siyaa kennamu kan jedhu tiraansferii ta'ee akkaawuntii haadha manaa isaatti jechuudha. Sanaan egaa itti yaallamaa jira. Horiin sun achuma jira. Keessa immoo ammi danda'ame gargaarsa illee beenfa biyyatti erguudhaallee nu gargaartirti. Egaa isaanis galatoomanii. Gama biraan namoonni naannoo sanatti dhufan irratti namoonni adda addaa hirmaatan yeroo keessattuu hawaasni naannoo Teenesiitti kan dhiyaatan hawaasni naannoo Atilaantaa jiran waan guddaa hojjetan yeroo waan guddaa godhanii isaanumallee galata guddaan isaanii jedha hawaasni naannoo Atilaantaatiin. Atilaantaan uummanni naannoo sana jiru keessummoota bakka adda addaatti dhufaniif nyaata hojjetanii achitti nuuf fidanii waan baay'ee godhanii uummanni naannoo Atilaantaa jiranii. Gama biraanis immoo sagantaa akka aadaa Oromootti namni Oromoo cimaan tokko beekamaan tokko irraa du'e fardaan dhaadatanii himuutu ture. Sagantaa sanallee kan nu qideessite haayituu baarotumsaati. Ishiillee gama kanaan galateeffachuun barbaadeedha. Fedhiidhuma ishiitiin odoo nuti xiyyeeffannaa gunnaa irratti kenniin nu gaafattee sagantaa sana guugilii gootee warra abbaa fardeenii sana qabdee kana nu qindeessite. Ishiis baay'een galateeffadha. Gama biraan farda gubbaarratti ba'anii ta'u. Iddoo boruu eenyu akka ta'e warri ibsaa turan hojii inni dhaabbataatti dabarse kan ibsaa turanis fardaan garmaamanii seenaa isaa kan himaa turanis isaanis baay'een galateeffadha. Isaanis obbo Girmaa Duumessoo karaa isinan galateeffadha. Obbo Tasfaa'ee Kennaa, obbo Baqqalaa Badhaadhaa, obbo Gammadaa Sanbatoo fi obbo Baqqalaa gama kanaanis isaanillee guddaan isaan galateeffadha jechuudha. Ittaansee naannoo kanatti akkuma kanaan dura bakka biraattis ibsetti qoreen dhaabbateera. Koreen dhaabbate sun koree nama 9 of keessaa qabu. Koreen kun akkuma isteetii naannoo kana duwwaadhaan miti kan dhaabbate isteetii Ameerikaa keessa jiru keessa kan dhaabne daayiversiitiidhaan bakka adda addaati. Obbo Mootii Margaa Kaaliforniyaadha. Obbo Warquu Badhaadhaa Siyaatilii. Aadde Warqee Bultoo jechuun isaan haadha manaa Obbo Baaroo Tumsaati. Tsiggee Badhaadhaa Boostonirraa. Tasfaa'ee Kennaa Atilaantaarraa. Dr. Asaffaa Jaalataa Teenisirraa, obbo Biqilaa Deettii Minnesootaarraa, obbo Teessoo Namarraa Kaaliforniyaarraa, Ameerikaa keessaa namoonni koree kun yoo ta'an biyya kana ala immoo bakka adda addaatti amma danda'ametti namoota akka nu gurmeessan namoota biraa immoo bakka kaawwanneerraa isaanis Jarmaniirraa, obbo Kalaatafarraa, Siwiidiniirraa Dr. Tacaanii Bosanaa fi Dr. Geetahuun Baroo, Niizerlaandiirraa Dassaaleny Haayilee, Kanaadaarraa obbo Kitaabaa, Deenmaarkiirraa obbo Caalchisaa, Awustiraaliyaarraa obbo Tasfaa'ee Baayyuu, Ingilaandiirraa Aadde Hangaatuu Baalchaa jechuudha. Yeroo inni kun waan kana galmaan gahuudhaaf waan baay'ee hojjetanii, waan guddaa hojjetanii baay'een isaan galateeffadha. Keessattuu as Ameerikaa keessatti koree kana keessa kan jiran waan hedduu hojjetaniiru. Egaa keessattuu obbo Warquu Badhaadhaa Siyaatilirraa waan baay'ee hojjetee halkanii guyyaa hojjechaa ture. Aadde Tsiggeenis waan baay'ee hojjechaa turanii hundi keenya waan baay'ee hojjechaa turre. Atis gara keetiin galatoomii weebsaayitii feesbuukii irratti waan adda addaa nu maxxansaa turte. Dajeeniin illee akkasuma nu maxxansaa ture.
kuni kun hundumtu ka dirqama oromummaa irraa kan ka'e kanaaf galata guddaa qabna qabduun jedha warra asiitiin. Kan gara biyya ammoo sagantaa gara biyya keessatti deemme sanas sagantaan sun akkasitti adeeme lafuma ka'e miti an adeemame sagantaa sana irratti baay'ee hojjenne irraa karaa fardeen qopheessuu irratti mootorsaayikilii qopheessuu irratti namoota bebeekamoo kan akka baagadaanfaa isaan waliin haasa'uun irratti achi gubbaa irratti sagantaan sana akka isaan gugeessan hoogganoota oromoon qabdu maqaa dhaaba adda addaatiin biyya keessa jiran warra miccaaftuu lamaarraa eegaleeto hoogganoota oromoon qabdu hunda isaanii amma dandeenyetti biraan geenyeerraa sirriitti ijaara irraa sagantaan sun akka gaarii takka bareedeeraa kanaaf uummata biyya jiruuf baay'ee galatoomaa ulfaadhaan siniin jedha. Egaa yoo gara boodatti deemin ammaa fi kanuma gabaabsee dubbadha jechuudha. Sirna awwaalcha isaanii sanarratti haala addaatiin akka inni gaggeeffamu gochuu keessattis warri qoonni abbootii gadaa guddaa ture jedhama. Isaan maal jedhanii dhaamsi isaan dabarsan maal ture? Akka waliigalaatti akkam ture hirmaannaan isaanii? Dhaamsi hirmaannaan isaanii hirmaannaa guddaadha. Agartee dargaggoon yeroo ammaa kana Oromoon kan baay'ee dhageettii guddaan qaban keessattuu gara giddugaleessa kanatti walumaa galatti iyyuu warri abbaa gadaa iddoo sanatti argamuun kabaja guddaadha. Nama kanaafis kabaja guddaadha. Namni tokko akkasumatti jiraateedhaaf jireenya isaa jiraatee akkasitti yoo darbe namni kabaja kennuuf hin jiru nuyillee ittiin xaarru sinillee waan iddoo kanatti nu fidanii gaafiif deebii gootaniillee hin jiru. Namni kun Oromoodha waan baay'ee waan dabarseef namni yeroo ammaa kana Oromoon itti nama madaalu namni qabeenya qabaateef odoo hin taane yookiis immoo nama guddaa ta'eef odoo hin taane yookiin nama barateef odoo hin taane Oromoodhaan maal hojjetee Oromoodhaan maal dabarse qooda maal qaba kan jedhu. Kanaafi warri abbaa gadaas egaa sadarkaa Oromiyaatti warra beekamanii warri machaaf tuulamaasii isaanis achi gubbaa dhaabbatanii ergaa kan dabarsan nama isaanii nama qabsaa isaanii hayyuu isaanii Oromoodha nama baay'ee dabarse kana achi gubbaa irratti argamanii ergaa gaarii dabarsaniiru. Uummanni keenya tokko irra caalaa uummanni keenya tokkummaa isa cimsuun akka irra jiru uummanni keenya gurmaa'ee harka wal qabatee oduu lagaan oduu kutaadha oduu amantiidha walin qabatee waliin qoodiin tokko ta'eetoo ijaarramee wal jaalalleedha wal bukkee akka deemu kan isaan sirriitti ibsanii egaa irra caalaa naannoo sana viidiyoon waraabbamee gara fuulduraa hin dhufaa guutuun isaayii viidiyoo sirriitti waraabsifne irraa viidiyoo lamatti waraabbamee gara fuulduraatti yookiin karaa keessaniinis yookiin karaa qophii kaayyoos inuma dhiyeessuu Oromoodhaan biraan hin geenya. Wanta achi gubbaarratti darbame hedduudhaan namoonni adda addaa namoonni bebeekamoon achirratti qophii sana gubbaarratti argamanii dubbii godhaniiru dubbii isaan godhan irratti garuu yeroo waan dhumeef gaaraa yennaa Finfinneedha ka'an sagantaa waan jalaa gabaabbatee fi achirratti namoonni baay'een gara naannoo sa'aatii shaniitti sagantaan sun achii kan dhume awwaalli sana booda namoonni dubbachuu oduu barbaadanii carraa waan hin arganne fi namoota murtaa'e achi gubbaarratti kanaa sa'e. Egaa warri abbaa gadaa achi gubbaarratti ergaa magaarii an uummata hojii Oromoo abdachiisu an uummata Oromoo ijaaruun dargaggoo ammaa kana keessatti waan tokko waan uumu ergaa isaan dabarsan jechuudha. Ayyee gaariidha obbo Tolchaa Wagii. Egaa waan kanarratti hedduu akka dadhabdan beekamaadha. Keessattuu qabsaa fi hayyuu akkasii kana jabaatanii biyyaan gahanii dargaggoonni kunis haala kanaan irratti hirmaatuu danda'uun isaanii hedduu kan nama gammachiisu. Viidiyoon achirraa dhufaa jiruu fi suuraaleen nu qaqqabaa jiranis kanuma mirkaneessu. Mee akka yeroo hedduu egaa isaanis dhiyaatanii beekumsa isaanii karaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii wayita lubbuun jiranii sagantaa lamaan gaazexeessaa Darajjee Daadhii waliin taasisaniin uummata bira gahee jira. Uummata biyya keessaa fi biyya alaatti dajaneen Darajjee Daadhii keessattuu wayita isaan lubbuun jiranii waan kana gara uummataatti baasuu fi itti siqeenyaanis hubatuudhaan waan kana gochuusaa keessatti galata guddaa qaba. Mee haa ta'u isin akka qabsaa Oromoo tokkootti obbo Ida'oo Ibsaa'oo jedhamtanii akkamitti ibsitu obbo Ida'oo Boru? Obbo Ida'oo akkatti ibsu obbo Ida'oo akkuma nama kaanii asitti miti kanan beeku biyyattan beekaa baran ijoollee ture yeroo sana elementarii kutaa 4-5 baradhaa naannoo nuti jiru sana inni ramadamee dhufee naannoo itti dhaladhee guddadhee naannoo jalluuti. Naannoo sana mareessitootaa yookiin immoo qabiyyee lafaa kan jedhamu yeroo sana afaan Amaaraatiin mareessitootaa kan jedhamu ministeerri obbo Zagayyaas Faawu ture. Zagayyaas Faawu illee viidiyoo irratti argisee yeroo sana wanni waradoo ammaa kana gubbaa irratti argameera.
isatu ganaa ture isaa immoo yeroo sana gartee ijoollee Oromoo ijoollee akkasitti ciccimoo harka lafa jalaatiin hojjechiisan kana isaa jala jiru. Sababa kanaatiin oduu harka lafa jalaatiin inni jallutti ramadamee ida'uuni. Kanaagaa lola yeroo sana jallutti godhame keessa abbaa kiyyaanis mul'ata fayyisootiinis namoota adda addaatiinis wal beeka. Sanarraa qabee daa'ima xinnoo ta'ee tanan beeka jechuudha. Sanaan booda inni hin hidhame ida'uuni. Namoota isaan hidhaisan nan beeka. Inni sochii qaba waa'ee Oromoo irratti ani yeroo sana daa'ima waan nan ta'eef sirriitti hin beeku. Namoonni achi jiran keessa warra Yaappaatti ture warri Yaappaan suni yeroo darbillee dubbadhee ture Faqaadee Shawaaqannaa namichi yeroo darbe diisiidha ture jalutti barsiisa ture annallee barsiisa ture namichi suni garuu inni Yaappaadha. Ida'oo harka lafa jalaatiin inni yeroo sanatti egaa tarkaanfataa fakkaatee dargii keessatti waan karaa icaasiin deemu kana waan inni muriin guddaa waan ta'eef siyaasa bara sana jiru keessas waan jiruu fi harka lafa jalaatiin ida'uu hiisisanii kan waan biraatti maxxansanii sanaan booda egaa ida'uu naannoo sanaa deeme jechuudha. Gabaabaa nuti kan waa'ee isaa ibsuudhaaf yeroo sanaa qabee ditee gadi fageenyan illee waan beeku baadhi mana hidhaatti nan bare waliin dabarsinee baay'ee wal jaalannaa baay'ee walitti dhiyaannaa. Nama achuma keessatti illee namoonni waliin hidhaman hedduu jira. Namoota waliin hidhaman sana illee siyaasaan garaagarummaa siyaasaa warra qabaniillee garaagarummaa siyaasaatiin illee wal qooduun illee walitti dubbachuu dhiisuu illee akka dadhabaatti nama fudhatu. Inni hin daangeessu abbaa fi siyaasaan garaagarummaa qabatu keessatti illee hin daangeessu. Mirga namaa kabaja. Oromoo akka Oromummaa isaatti hin jaalata. Waan dubbatu immoo fuulduratti dubbata malee nama duuba deebi'ee nama himachuu nama dubbatu miti fuulatti dubbata. Mirga Oromooti immoo eenyummaa Oromooti immoo waan falmuun irra jiru hunda sodaa tokko malee hin dubbata. Nama duubatti deebi'u hin turre. Egaa akka carraa ta'ee innis biyya Raashaa deemee biyya kana erga dhufee anillee gara Jarmanii erga iddoo kana dhufee guyyaa tokkollee addaan baanee hin beeknu. Waan baay'ee waliin dabarsina. Waan baay'ee waliin haasofna. Onnaa walgahii osaasis illee onnaa dhufe as nabira bulaa waliin haasofnaa halkan onnaa wal wajjin bullu kan halkan guutuu haasa'aa bullaa. Egaa garuu akka wanniitti sagantaa gidduu guddaa qabnaa turre bara kana bara ammaa osaa kaleessa darbee kana sagantaa qabnaa turre. Sagantaan keenya ani bara dhufutti waan hunda qophaa'eeti kottuti waan numaati baattee deemtu kana waan sammuu kee keessa jiru kana waan afaanitti nufi hin beeku waan nu beeknume waan inni beeku waan tokko tokkonis darbee waan nan beekuufi. Akka piroofeshinaalii gaazexeessaa ta'ee odoo hin taane waan tokko tokko waan hin beeku waraabnee ol keenya dhaloota gara fuulduraas fiijinee waliin dubbanne egaa rabbiin jenne sana hunda hin taane. Kanaaf akkamitti ibsita kan jedhu irratti iddoo waan akkamitti ibsita jedhu waan baay'ee ibsu waan baay'ee dubbachuu hin danda'a. Nama akkamitti ta'e sa'a tokko lama dubbachuu hin danda'a waa'ee ida'u. Keessattuu obbo Ida'oo Boruugaa wayita lubbuun jiranii maqaa isaan gonfatanii amma ittiin beekamanii. Miidiyaalee hawaasummaa dabalatee waan hedduu irratti deemaa jiru. Obbo Ida'uun mankuusa kitaabotaa yookaan laayibrariidha kan jedhu maqaa akkasiiti kan moggaafatan. Kan akkamitti argatuu danda'anii maalirraayi? Kana agartee kana argachuu kan danda'ame dhugumoo of kennii irraa ka'e agartee amma inni ganamuma xinnummaa irraa ka'e yeroo gara. Kanaan dura akkuma seenaa isaallee barreessinee seenaa isaa himaa turre akkuma seenaa maqiidha ka'ee Finfinnee tonnaa baratu yeroo sanaa qabee kutaa torbaa qabee kutaa 12tti Finfinneetti barate yeroo sana yeroo Machaaf Tuulama dura dhaabbatu naannoo calqaba Machaaf Tuulama dhaabbatu irraa ka'ee keessa ture sanammoo keessatti dhalate keessatti guddate sirriitti waan ta'aa jiru hunda waan amma dubbataa jiru kana hundasaa. Lafaa ka'ee riisarchiidhaan waan adda addaa godhee miti keessatti dhalatee keessatti guddatee jaarsolii hedduu jira. Waan sana hunda irratti keessa waan darbee fi qabsoo keessas waan darbeef warra Machaaf Tuulamaa kana keessas waan darbeef daa'ummaadhaan kanarraa ka'eetti kan inni argachuu danda'ee. Sana biraan immoo akka Oromoo tokkotti Oromoon maal ta'e Oromoon maal barbaada Oromoon akkamitti biyya isaa dhabe biyyi isaa maal fakkaata akkamitti dhabe aadaa isaa akkamitti dhabe eenyummaa isaa akkatti dhabe kan jedhu kanas yeroo baay'ee hin dubbisaa waa'ee dhimma Oromoo kanarratti. Kitaaba kamiyyuu haa ta'u waan Oromoo maqaa dhawarginaa nama bira darbuun turre waan immoo waa'ee Oromoo tuqus wanti inni kitaaba Oromoo Amaaraas ta'ee waan dhimma Oromoo irratti barreeffamu waan bira darbuun turre biyya Oromoo keessattis immoo inni irra jireenya isaa kan fite Koonyaa Jibaatti Naamichaa keessa. Koonyaa Jibaatti Naamichaa keessa aanaa sagaltu jira aanaa salgan san keessa bakki ittiin hojjatiin hin jiru. Sana keessa takka takka ana caala beekama waa'ee jelluu bakka itti dhaadhe kan ana caala beeka inni waa'ee ambuumama. Waa'ee geedoo si caala hin beekaa ta'e amma geedootti dhalattee si caala hin beekaa ida'uuni. Eessumayyuu biyya Oromoo biyya Oromiyaa keessa bakka tokko watimte bakka inni wallaalu hin jiru baay'ee beekadhaa baay'ee dubbisaa baay'ee qorataa nama sin qorataa egaa
sana sana rankan kae yero kun hundumtu of kennu raka biyo fi enyuma fi ada fi wanumtu biyo romia malakatate nama of kenneto kan kesa darbe kan korate kan mo ojiduma demu kana nama kesa darbe korate e of kenneto nama ujete wantef kan kesa darbe maka kana gombete chudo e kabra kesa tuga errade debine akuma sinjettan kana sena isan be kan kana bifa ummata baran baldina ne tinganiga ala lubun darbusanitin milkovne amali sanka ban kesani tokko oromo gidduti kokodama umamu kesatu jarmele oromo kana hunda ijeto kollalu isa tokko babsani isa tokko gidduti namota gidduti ilalcha kasi kabu jadan isa kana ratta gambektus oromo nambega sirri taka garita meka idoni do guru dugar bachudab amma mat garu calqaba kabeto daba bilsuma oromo tifal mukesa ture daba bilsuma oromo mukesa ture addi bilsuma oromo akamma kana bakka sagal bakka shanja torbati daba jicabe miti gairo erga barotum safa duwani kabeto iro sana damni janjiru ay fildo fi abawuma atau garu iro damni amma bakka dadat bakka mekatti maka oromo tin acitti sasitti sasitti jarabe jiru kana daba kamiyu nama balale fatu miti daba kamiyu balale fanne yen yu ndagare garu wantini gochaturi imoro morratti way oromo morratti dubbachu way oromo morratti bekum sabeku kennu way oromo morratti jechu male taba kamiyu nama balale fatumiti walbala innani taman walbala lifachum buan qabu oromo dabbu anfidu wallulun oromo dabbu anfidu wallulu walballe wal arabsun wal keekun sera ijar zawata akajatat wal keekun wal devisun garu gaida والمولم والتفتني والرتمو ولولا وديسون اكدت ابينات فدتا يدون اك بلچنا دوت فدتا كان في يدون باي بكرا غرو كسنتي بكم سقبو كرا 1% لما ليه نمني وجي باي نولچني بارس جراس نرغني حاله تو توكوس وانت وين جرا جيرين بي امريكا كان كيس جرا جيرين سا كان كيس ستي جيرين مدرسه تبين جراني نوتي وندمتو wari kore kana stay hundi kesan wari amma namni bo fille wan wan ofisa tijjetu ofisa tijirade akagare tijirade kabenya horade matiki je gargaran je ne oromo gargara je oromo da fi yanin ne bo abu so boli ga chature kana fi idaw akabaye tipsu nda nda bi haye tipsu ni madanda me waita gara mana hida kesa ti walit ruftan sanaga isenis akan kubakabuti qabso didda gabrumma dinne didda lola jaldu ke satte ga warra gurgudda abboti ke sawalin hirmatani jollumma qabamtani nama mana hida sentani da waita sanatti walta duftani akkam ture umuri ingara garumma ni qabdu netti fakkata akkam ture me manni hida sunya kamti yadattu yero sana inni yero yellu dufusi yero yellu ti qabiye lafa bakabuye bakabwa tay dufusana si abbad mukiyanu walit dufu abba mukiyana wala sobsisu mulata faiso batinaka wala sobsisani nambega ega irgasi unanatimu wain mukasuna no sana jiru sana ra kawal kabati ata ugaru erga manai dati modufne wambayi walina sobna akata hidanna hidanni ti dabesi nam isan unna idon unna hidamu siyasa yukinati ega makambara soneti matampa mwakama aba ole fi mukan odontan maka ipo yedamu rosana dargina timantanse makan suni dargimiti timantanse warra miyesoti grupi warra miyeso yedamu kanat maka kana base kadro ta jiri rosana jira maka kana base aba odani maka ipo yedamu sana le rosana nkabu garu sani inni anqabame magala bako ke sai magala bako tiboke tibeke saudu mai jitu dosana kabame dosana inni akka aba wuta imbeku daba san dipo jidan kana kata imbeku amma kana maka sana no kabani maka aba oromo tin yokin mo oromo namo oromo falmu jidani maka nanu sanati maka kana no kabani oromo ni ka malin maka kun yasa dufe wanji dufi maka sana raballe su jidani namni iprp ture ta ku acitti ajje san san wata jese probably war madargi ta jese erga ajje sani boda ido buru ta jese dai nama bra jin hidani mana makala wuge san esa yu sala udo namni da meto kunami nama jese to kuma na bufata polisi de ma acci mana sera dia da karu saka na fudani makala wuge sani makala wuge sati war amare bare bani kuma gubara ti wagashani tumurte sani
egaa hin ajjeefne sila ajjeesuu irra tureyyuu akka inni isaanitti yeroon sun yeroo nama ajjeesu namni siyaasaan hidhame bira iyyuu hin darban isaan gargaran ilaalu carraa dhuma qabaa gara mana hidhaatti fidan jechuudha gargarichalleetti nuti immoo yeroo sanaan bu'u hidhamnee finfinnee turre achumatti wal barree achumatti waliin dabarsina jechuudha egaa. Egaa yeroo sana waan baay'ee namni mana hidhaa keessa jiru waa'ee namoonni mana waa'ee Oromooti hidhaman nama hedduutu ture. Namoota sana wajjin waliyyuu naasoftu waa'ee siyaasayyuu naasoftu basaastota baay'ee jira. Oromoo fakkaatanii yookiin immoo warra daddaa ta'anii reebbamanii dargiin basaasuudhaaf mana hidhaa sana keessatti kan erge waan baay'ee jireef waan baay'ee jiraniif gadi baaftee kana hojjannaa kana goonaa jetteetu wanta ati haasoftu hin jiru akkasumatti wal beekta malee mana hidhaa sana keessatti. Carraa kanaan yeroo adda addaa irra deebitanii amma waa'ee obbo Mul'ataa Fayyisoo kaasaa turtanii daawwattoonni keenya Mul'ataa Fayyisoo eenyu akka ta'an hubatuu dhiisuu danda'anii mee isarraa gabaabsaatiin ibsa. Yaa Mul'ataa Fayyisoo calqaba duraa mana isaatti lolli ka'e maaliif lolli kan ka'u suni dargiin akkuma dhufe egaa kanaan dura dubbadhee ture kaadiroonni yeroo sana kaadiroonni yeroo dargii kan jiran kun kaadiroota dargii jechuun West Shawaa the whole West Shawaa keessa kan jiran kaadiroota mi'eessuti. Irra caalli isaanii kaadiroota kunuun Asfaawish warraa fa'a dambii disaasaa fa'iin warra egaa naannoo ambo kanatti maal wayyoonnaa jedhanii waan dambiin jedhe wayya jiru bakka dambiin yeroo sana. Nama ajjeesuudhaaf wanni gochuudhaaf warra duubatti deebi'an miti kaadiroonni kun Oromoo mataaniitu jechuudha. Kanaaf kaadiroonni sun gara bakkee biraati warra kaan irraa qawwayii kanii erga fixanii booda gara jalduu dhufan qawwayii kaayii jedhan hin eegnu jedhanii dhuma gubbaarratti warra kaan irraa qawwayii kanii jalduu keessaa gara nama 10 harkatti hafe qawweeni. Egaa mana Mul'ataa Fayyisoo abbaa kiyyaa namoonni adda addaas hin jiru isaan wal ijaaranii turanii qawwee keenyan kenninu jedhanii ta'e. Yeroo sana warra jiran bulchaan poolisii hin jira. Poolisoonni isaanii kun hin jiru. Milishaan immoo mataarraa filamee jiru gara 300 jira. Egaa isaan kun kaadiroonni dambii fa'aa qabatanii mana Mul'ataa Fayyisootti marsanii gaafa sana abbaa kiyya jedhii mogoraatu hojja jedhii gara nama 7 jira Baqqalaa Urgee fa'aa Tuumsaa fa'aa Urgee jedhanii manumatti dallaalumatti itti marsan warri dargii namni 300 ol. Isaan kun nama 7 amma isaan kakaarra jiru korma qalanii. Walirraan baqannu walirraan dhiyeessinu hin lollaa manumaatti dargiidhaan lollaa nuti dhiira ta'inyatu qawwee keenya kenninu qawwee keenya kennaa jechuun haadha manaa keessan kennaa jechuudha. Kanaaf qawwee keenya kenninee diinni alagaa nutti rooriftu oduu lolluu ofirraa dhoowwinee oduun akka dhiiratti dhalannee akka nadhiinitti qawwee keenya kenninee hunduu kan jedhan murteessanii dargiin yeroo sana basaastota jala kaa'ee mana Mul'ataa Fayyisootti itti marsan. Gaafa itti marsanii halkan keessa gara naannoo akka lakkoofsa biyya sanaa sa'aatii 9 itti marsanii. Gaafa itti marsan egaa isaan oduu kakaa gubbaa jiru waardiyyaa dhaabbataniiru waardiyyaan dhufee manatti si marsaniiru jedheeni booda isaan dallaan kaakkuun biyya keenya wanti keenya inni baadiyyaatti dhalanne egaa hin beektaa baadiyyaa warqeen hin jiraa geeshoon hin jiraa isatti nammaniitu bakka qabataniitu ta'anii hundi isaanii qawwee egaa yeroo sana qawwee gaariidha kan jedhamu M1 fi M2 hundi baay'een isaanii M1 sana qabatu dallaa qabatanii ta'anii maayikiraafooniidhaan dallaa duuba dhaabbatanii harka keessan kennaa kan jedhu kaadiroonni dargii yeroo sana jiran. Yoo harka keessa. Harka keessan kennuu baannan. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenya sababa teeknikaatiin haasaan obbo Tolchaa Wogii addaan citee ture. Egaa nu of kolchaa jechaa amma bakkuma dhaabanirraa itti fufaa obbo Tolchaa. Ayyee ka gabaabsuudhaaf waraanni dargii itti marse sun harka keessan kennuu baannan mancaa nabiyootii morma keessaan sunirraa muraa kan jedhu dallaa duuba dhaabbatanii. Maayikiraafooniin lallabuutti ta'anii amma lafti baree akka ganama sa'aatii 11 naa ta'u isaan kun bakkuma jiranii nama 7 ta'anii waraana 300 irratti dhukaasa bananii egaa hunduu mi'oonii qabu mi'oonii mituu isaan qabu jira sana booda waraana dargee jiru sana hunda bittinneessanii kaadiroonni jiran hin badanii milishaa isaanis hin baqatanii milishaa 10 harkumaan ari'anii qaban jechuudha namni 7 milishaa 10 hin booji'anii
kanin duani garu dimma kan kan kasan kadroni acituran bulcha warada sana tasamma marga namne jedamu kadroni moga anacituran dambi disasafa sawu shwarra farginan bakatani nanu sana badan jechu ega sana bulcha kan ju dolle jellutti kai lola selpamiti lola ega era den seinansa Dugada, gidutte jamaka kaftani fmale, kunsena matasati, erada kankabu, kesatu dinne dida lola jaldu, egasena kapso, mergababi yuma romo kesati kambeka mufi, isanabodas aloni angar atu furate, kanetinde ma jiruda, isakana yerobra tidebina. Egame kesatu gahala gagesa hayu oromo obo idao oda borurati komin toko toko biya kesa nika ma komin ka ajiru malini biya alati sama daga ajira finfinnet awalamu kabanture halagan ufe bakati awalamuti hayunkuni finfinnet silata ukaba kajedani kukamani dubbatan tujiru isin kanarati kuka kanarati maljetu namni ba yeng kanje do garte damma ka wan kan gubara tinunis nu dubisani ru finfinetti awallamu kanje do wado ntayini renfa kana renfa ido boru awalun kan rajiru motuman kesa asenu kanje do wanga batne personally namoni hedona dubisani ru motuman sakami motuma yani tmo motuma opidio ti gede ga fannani motuma romia ti dani motuman kana na dai bazani ega warrotu makana malifin finnetti nan wallamini kanjedu nuti kambenno durandurse malifi motuman okin motuma wayani okin motuma oromia malifine nan walle kanjedu ratti namun bayen komi kabu agar te dugal madbachu da fi idon kan falmature jirenya sabutu kan falmature mirga demokrasi ethiopia timeti ethiopia bilu sabasu meti mirga ethiopia yeguda meti yokin mo ango siyasa kabatani motuma ethiopia ka motuma mata to motuma ethiopia ti mata tani ummata sakan bulchu bulusuma ummata romoti fi namni kun falma kan ture kana fi bulusuma romoti fi namni falma ture ko motuma no pido yokin motuma wayane nama kana ina wat yechu ni kuni ormo da fitsaba isa fitsaba sinalle sayna sale balle suda yari kuni awala wata yokin mo ujule sanga yule ormo biyet fita ijule oromo ajjesa isammo warrabbi mo nufura fudate mo himfa siyasa sane timbare chuira idani hina walla wajidani kuni wan matawus beti wan fakatus beti kanafi maali finfinet hawo de sala odo sana walani warri motuman wayane odo walte yogino pilono odo walani bakkan ke nubi maybe kudus go kudus gabriel mo bakatete be ko yosefit bakasanat namna walla matanat fakata ido sanat kinani bakkat lafa takon ke nubi sane siyasa kedeste sillase ka jerani kan arat kilo targamu siyasa fatta walam achitti gala fa inke nu fi siyasa sane tibgarida siyasa sane tv kuno musman romia nama kasti kapso romo tv falmature fi akasti bank kenine rajedu lamata mo siyasa sane tv kan sangar garu idoni yoruba ye waye nanu pimpine kan arat du bacha ture wa isalle activate gudani etin sidama rat ulola dadda etino de suda wana dadda etin ko chubar badu kanarati nuti neyemne idona netin siyasatin ojetani medi nuti akengni sa gali brang amnu akengni kenye biyata wala muda ya ta ugaru wan gafit ni gafate malbi finetti na wala mne kanjedu nuti gafa rempasa asi biyati galchu da fa mana sa fi mucayyo sa da gafa murte fanne gafa karanne san nuwe yemani directi mafamati sa tin ojina na sobne ani anatu yoro bayi ojina sa dure opulisa sa gafa buda gaga kamrasi mo yulen obulegensa hunda sane dubbe walina santure amma guyarara guyatako le walina sa ini mbegu kanafi kamurte zuwara ala ta ito watako don gidin ala lucky malifin finetina wala mo do wadon tane wobaka worri barbadi bakka matin barbadi tenu tigargaru ni giru dirqaman renfi ido goru biye dufa biye hudu be do kanat awala mitenu tijen worro ojina samna yesata wala kimu barbadi nana lucky nuti biye kana kaysa jira satin argu ndandenye remfisa nubra duhurre gira rem anuten singafanno rembu masa nufida nuti idoganye bakke abasa tawalla bakke abansa duit awalanna yidan kana fi mati sati yema mati sati ni do sanati de sanagochu da fimo yorobayi wan baye tratu jetame jarsoli nanu jarsolin biya man nanu maki kan jiran kunin undisani mati balla wari idogoru mati sa mati balla mati lama sajimiti
ما تبلا تجرا كنا في إساني أشيت أنا والاتي إجا مساني تيني إذا كوني كنت أوني رجرو كازو ما فكيني بتنا أنا ما هندوي في بنت سببي نا والاني في جرو بكا بانكية ما تنك يجرو تنا ما والو مالي ورا كان سؤال تيجا في جنال واقف فادواني في بنت متنا والاني أمني بربادي أم بالي توا لمن غافا جرب باغا دافا دواني سفنيت ميتنا والام وري مال في بنيت نوا لم نيرون مال بكوان جيتا كناكا كاساني يو نانغلو يونان اي اساني كيساتو ايغا نانو ماكي في فينفندين غراغرما هينكابو وان افان ما فنيان دوماتو كوجيرودا اسرا كاني كان سان كاساني نامون نمتي بيا برارا يودفاني أجن أنو أندورا أوروميا كانتات في فينيكي ستا أوالمو إساني في سمو كسما أيامامي أوالمو كابان توري كجلو آريدو مسانا راكا نتفاكاتا مالي همين يارا نتفاكاتو إغا أكمو ولي غلاتيو ملكي دان حالا غاري دان إغا جيسان هايوكنا حالا غاري را واتميرا ega wanke sedabartan kana akatti ga fatama kore kana akka wankana itida abaturtanitte amsi fi yokanmo wanan dabarsu qaba wojetan carransini kenna an imma kana ratte ega gafi qabu fitad injira wanti baye galato me damaka wanti wujechu wanti never badu namonni ala jiran kun namoonni baay'een dhimma kanarratti karaa adda addaatiin jabeessaniiru karaa adda addaatiin waan gochuun irra jiru akkatti gargaaruun irra jiru gargaaruun reenfasaa akkatti biyyaan ga'uun irra jiru irratti baay'een jajjabeessaniiru baay'een bukkee dhaabbataniiru isaaniin galatooma jechuun barbaada. Namoonni immoo keessattuu kanan dura akkan jedhe warquun koree kana keessa jira obbo Warquu Badhaadhaa siyaatiilitti baay'ee gadi kaatera. Biyyattillee hooggantoota biyya jiran abbaa gadaa dubbisuudhaan waan adda addaa qindeessira. Horiillee naannoo sana irra caala qooda guddaa qaba. Isatu walitti baay'ee horii walitti qabeessallee gamoo kanaan galateeffadha. Nama koree kana keessammoo hin jirre hiriyaasaa kan ture Getaachoo Shufii. Innis akka nama tokkootti bakka adda addaa deemee hiriyoota isaarraa horii amma ta'e walitti qabeera. Isallee galata guddaan galfadha. As naannoo Diisii irraa immoo maatii ishii irraa horii walitti qabdee kan kennite Addee Gannat Gurmeessaa. Lee hedduun galateeffadhaa. Jarman irraa baqqalaa tafarraa fa'aa hedduun galateeffadhaa. Achumaanis immoo Norway irraa Sileeshii Tolasaa hedduun galateeffadhaa. Waan baay'ee hojjetaniiru. Waan baay'ee walitti qabaniiru galata guddaa qabu. Sinis karaa keessa waan dabarsisaniirtu galatooma atillee. Dajaniin illee waan baay'ee warri kaan illee sheerii waan gochuu baatan baay'ee sheerii gootanittu galatooma ulfaadha. Warri qophii kaayyoo waan baay'ee nuyi dabarsan yeroo hundi keessatti ulfaadha galatooman siniin jira. Uummanni biyya jiru mata biyya jiruuf immoo baay'ee irratti hojjanne irraa kan hundiyyuu walumaan taanee ta'ee iddoon nama tokko miti kan keenya miti hundi keenya iyyuu akkuma kanaan dura dubbadde kan isa wajjin irratti xaaraa turree fi reeffasaa biyyaan ga'uun hannurra jiraateef hannurratti yaadne waan biraa miti namni kun Oromoodha bu'aa guddaa buuse kanaaf bu'aa waan guddaa buuseef. Uummata biyya jiru irratti walolaa waan adda addaa karaa sooshaal miidiyaa fi karaa bilbilaatiin namoota baay'ee quunnamne irraa namoonni keenyas immoo namoonni biyya jiru warri quunnamne sun kabajaan nu argamaniiru. Abbaan gadaas achirratti argamanii waamicha keenyaa nuti gaafanne sana dirqamas qabaatan dhaqanii achirratti haasaa nu godhaniiru. Namoonni achirratti argaman hundi isaanii galata guddaa qabu. Namoonni immoo akka ijaaraman godhan biyya sana keessatti gara keessattuu gara naannoo makiitti. Konkolaataa gara 200-300 tureen basana faana deemee ture galata guddaa qabu hundi isaaniiyyuu magaalaa makii keessatti mootor saayikiliin isaa jabanii deeman gara 200 lakkaa'amanii kun hundi isaanii galata guddaa qabu. Koree naannoo makii keessatti immoo ijaarree waan kana horiitti erginee akka qindeessan hangoone galata guddaa qabu hundi isaaniillee baay'een galateeffadhaa. Walumaa galatti ammallee sagantaa isaa kana xumuruudhaaf kan nu barbaachisu. Wanta fimtuun jiru siidaadha. Siida isaa ijaaruudhaa fi waan adda addaa nuwaafa. Namoonni adda addaa horii walitti qaban hin jiru. Horii sanallee gama kanaan egaa nutuu hin gaafannaa daayirektii. Warri kanarratti nu faana buutanii nu gargaartanii kanaan nu geessanii baay'ee galatooma. Dhumarratti wanti na jechuu barbaadu namni jireenya isaa keessatti hin dhalataa, hin guddataa, hin darbaa. Namni immoo seenaa keessatti dhalatanii jiraatu yoo taane bu'aa uummata Oromooti buusanii yoo darbanii kabaja kanaa argatu. Kabaja kanaa awwaala kanaa argatu. Kanaafi manni keenya wanti nama gammachiisu
dammaqinsu ummata oromo kana gud kana ragayra kana ragayra hamma ummanni kuni ummanna kazit ido bare bayeto kazit awali kuni ummata beku miti ummanni kitta awali kuni yo bayet percenti lamasadi percenti lamayunta ummanni ido beku garu sena sa kambe gumo ummanni bayeda kun hundi baye awalachunsa dammaqinsa ummata sana ummanni kun kana ragawo garsisa ega gara hundurati ido borustaye namoni kapso oromo ti wari gaman e kayumsa isani odugal mangen irradar bansana aloni gara fundura jiru alon namma jiru kuni gara fundura timir gababu yumasa akka gompatu gara fundura akka gompatu lutile iracu banu akka gompatu shakin kabu ega ses wari omenni na firstani wan kana ipso giaf ala jiru na olona so kenya selechu faranis de mekanis baye geleto bansin injira ifada haye obotol chawage notice dugala thomas ninjenna ega ummanni kenya sakuma sinu ibsitan kanandura qapsaota angafota oromo kanen akka general waqo gutu akkasuma simmo kanen akka soresa jarra abagada amma simmo ero sadafatif hayu senafi qapsa oromo hangafa obo idao odaboru hala kanan tumsa godani sirnan ummata sani gidduti sirni awalcha sani kabajan gaggefamu wan guddada isini sakka koretti qonni simbatan heddu guddada ega hala kesa dabartani fi hala itrawatame afferra kenya furattani dawottota kenya fakkata kana ifsa kenno kesani botolcha wagi heddu galatoma ega hala abrarati ero bra walitrebina amma feddu galatoma ulfaddan sininjeda galatomi aye ega dawotota kenya tamsasa kallati kanan opiyadda sirna awalcha obo idawo boru ilalchise kabanet yanne kan mantumurera yero brasa ganta wali bratin hanga wali tebnutte kan man nagannu fransin injeda